أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. تفسير سورة القصص آية شنتمي تكفى irraa guyyaan 16ffaa jiini sadaffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaa irraa darsii deemtu. Naam. ولقد وصلنا ولقد dhugumatti jedha Rabbiin ولقد وصلنا dhugumatti ni ibsine jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ولقد وصلنا addaan baafne ni ibsine jaa Rabbiin ولقد وصلنا addaan baafne ni ibsine لهم القول لهم isaaniif ibsine jechuu القول القرآن قرآن kana ni ibsine jedhe uduu ibsan qabaanne akkami hiikkaa isaa beekani Rabbiin kun qur'aana kana ولقد وصلنا ni ibsine لهم القول لهم isaaniif jechuu القول قرآن ni ibsine jaa Rabbiin addaan baafne jedha لعلهم akka isaani يتذكرون akka gorfamaniif jechuu wanni Rabbiin ibsee addaan namaa baasuun maali jennaani qara'aniituma akkanumaan dubbisanii galuu utuu hin taane akka gorfamaniifi wanni addaan namaa baafamuufi wanni ibaaraallee irra kaaniin maali jennaani akka jechuun gorfamaniifi. الذين آتيناهم الكتاب الذين إسانوا آتيناهم الكتاب ورون كتابك إنني جاء توراة في إنجيلين والرياسين درنو كتابك إنني في من قبله جتوني قرآن كنان در ورنت كتابك إنني في كيهودا نصارى جتشو هم به يؤمنون هم إسام به قرآن كانت يؤمنون نعمنا نجد وردو كان من كاك عبد الله بن سلامي كاك كيسوت إثيوبيا كاك نصارى شامي itti amanani. وإذا يتلى عليهم وإذا يتلى عليهم يرو إسان إرت قرأمو وإذا يتلى عليهم يرو إسان إرت قرأمو قالوا نجدني ور نصارى ور يهودا قالوا نجدني آمنا به قرآن كانت تمنى جدني آمنا به قرآن تمنى اتأمنى جدن كنو وردرانو وان بيكوف وان قجيلان قبتيروف ججو آمنا به قرآن تمنى إنه الحق إنه قرآن كن حق أجل إنه الحق قرآن كن حق مدوغا أجل من ربنا ربي كن الرا قرآن كن حق أجلا إنا جدا كنا نتان جدا من قبله مسلمين من قبله قرآن كان درت مسلمين ور ربي التمن ثاني مسلم نعم warri duraan qajeela irra jiru yoo quraanni kun dhufe waliin diiguumi ittuma amanan jechuu. أولئك ormi sun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa يؤتون ni kennamani galatay ni kennamani أجرهم أجرهم قالت إساني نكنمني. مرتين. Taraa lama kennama waan kitaaba duraatti amananiifi waan qur'aanatti illee deebanii amananiifi marraa taraa lama argatan jedhe marratayni taraa lama argatani. بما صبروا. Bimaa sabaruu jechuun waan diinii isaanii irra obsanii fi duratti illee irra obsanii qabatanii ka duraa sanillee ammallee waan deebanii obsanii kana qabataniif jechuu. ويدرؤون. Warri sun wayadra'uuna jechuun ni deebisani wayadra'uuna ni deebisani. بالحسنة السيئة. Harka baaste eenyu harka baaseera abdiin kam ajjirumu kana wa biraati. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdii kam abbo abdii ajjirumu keessaatti harka baaseera. Gaafa eessonni bo'anii amanne bo'anii gaafa warruma amane keessaa dubbatan malee ka kafare heddumi harka baaste abdiin kam inni abbo abdii kana beekta abdii ka maqaa kee himatee gad seeneera dhokate maal jette gaafii qabdaa hin dhaga'amu hin dhageessisu nagaatti naam haya. بالحسنة السيئة. Keetuu dhagaan jalaan nama biraa gaafadhu yoo bilbila namaa qabaatte waan jettu ammoo si waan ati yaaddu dhagaa'utti hin jirru waan ajaa'iba sagalee hin dhagahamuu laata hin dhageettanii warra qilleensaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee ka Aliyyi kun kormuma barootu fakkaata sagalee. أستاذ إنك ما إني جتون تسا سينوسون شفتين تري. Ayyee naam wayadra'uuna ni deebisan jechuudha. بالحسنة السيئة. بالحسنة gaariin deebisan as-sayyi'ata hamtu tokko jennee goma khayriin goma gaariin deebisan jechuudha. Warri qeessonni Itoophiyaa illee kan itti amanantu jira gaafa amma Najjaashiin amanisan ayyee Abdalla ka Yahudaa keessaa illee akka Abdallaa ibnu Salaamii fi sahaabota isaa naa saahibban isaa jechuudha. ومما رزقناهم. ومما رزقناهم waan nuti kennine irraa jedhe. ينفقون. Waan qabeenya nuti kennineef irraallee warra kennatanii jedhe warri sun warra zakaallee kennatan qabeenya nuti kennineef illee warra kennatanii naam. وإذا سمعوا اللغو. وإذا سمعوا اللغو yeroo waan kufaa dhagaan tapha jedhe yeroo waan kufaa dhagaan lagwa jechuun yeroo tapha waan kufaa dhagayani yeroo tapha dhagayani. أعرضوا عنه. Irraa garagalanii jedhe tapha irraa garagalanii yoo waan kufaa tapha yoo dhagan irraa garagalanii naam. وقالوا. وقالوا نجدني waan kufaa yoo argan tapha yoo argani وقالوا نجدني. لنا أعمالنا. لنا نوفتادا أعمالنا نوفي دلقا مكينة نوفتادا جدن لنا أعمالنا لنا أعمالنا نوفي دلقا مكينة تاتو دايا إسن لي مرة تبدا أيه. ولكم أعمالكم. ولكم سنيف اللي تادا أعمالكم دلقوا وانتسن اللي سنيف تاتو دا جدنين ورتبا الرجل. نعم. سلام عليكم. سلام عليكم جتون نغني سير هاجرات جتون متى أدان نها قبو جتون نغات نتي أما نما توكو يو أدان بوتات نغات غاف جت دبين سن مالي تولا yoo wal dhabdanii afaan keessa abbo nagaatti ammaan booda chaa walitti hin deebinu akka jansan mataa addaan nu haa qabu jechuu. Ayyee. لا نبتغي الجاهلين. Nu deebisaa walitti laa nabtagii hin barbaannu jaahilan barbaannu jechuun nu jaahilaan dubbii walitti hin deebifnu. Waliin saahiban taanuu jedhaniin. Warra jaahila jechuudha, warra taphatu kana waliin ammoo waahilan taanu, saahiban taanu jedhaniin, walitti hin deebinu jedhan dubbii. Ayyee, إنك Innaka ati jedhaniin, innaka إنك لا تهدي. Yaa Muhammadoo jedheen Rabbiin, sababa jechuun adeera isaatiif Abu Xaalibiitiif bu'e. Yaa ammii jedheeni, mee takkatti laa ilaaha illallaa jedhi, isaan Rabbiin biratti siifa lamaa jedheen. Jaalatee akka godhabee ajaa'iba, nama kana jaalatteefillee qajeelchuu hin dandeettu. Yaa Muhammadoo jedhe, innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaha yahdii man yashaa. Abboo, jaalalli qajeelumni tun Rabbi biraa yoo taate, osuma adeera akkasi, adeera isaa, abbeera isaa akkasi diin irra gargaaru, kufriin asirraa godaana, aadaa abbootii jala deemee jechuudha. إنك لا تهدي. Innaka yaa Muhammadoo laa tahdii, hin qajeelchitu. من أحببت. Man ahbabta, nama jaalatte hin qajeelchitu. Jaalate nama hagam ka isin jaalattan ka diidumatti ofirraa ciqilfatee waan biraa keessa jiru. Biraa dhufa akka qara'aattu hagamtu jira. Uduu mana tokkicha fagaltan nama ati jaalattu ati hin qajeelchituu jedhe nama jaalatte. ولكن الله. ولكن الله أكنا جن اللهاني. يهدي من يشاء. يهدي ni qajeelcha, man yashaa'u, nama fedhe ni qajeelcha. Rabbi abbaa fedhe qajeelcha. وهو وهو اللهاني أعلم بالمهتدين. أعلم jechuuni ni beeka, muhtadiin warra qajeeloo, qajeeloo warra qajeellumti isaa maltullee ni beekaa jee Rabbi. Silaa namni tokkochi eessa nama jibbitu silaa azaabuman nattee nama kaan jannata ooftame hin jiru. Ati jaalatteefillee qajeelchuu hin dandeettu. Naam. وقالوا. وقالوا ni jedhani. إن نتبع الهدى. Warri ammoo ni jedhani rasuulaan, in nattabi ilhudaa, yoo qajeelloo kana jala deemne jedhan, yoo qajeelumina tana jala deemne, toohidummaa tana fudhanne. معك. Si waliin jedhan rasuulaan, ma'aka, si waliin yoo qajeelloo tana jala deemne, yoo qajeelloo tana jala deemne. نتخطف. Ni butamnaa jedhan. Ajaa'iba, aayaan tun eenyu wal fakkaatte? Eenyu beeku? Mee aayaan tun eenyu, ummata kamii wal fakkaatte? Ummata Oromootiin wal fakkaatti. Ni butamnaa jedhan. Warra Qureeshitti akka jedhu yoo si aman, Oromoon illee maal jedhu? Yoo Islaama adda baanee qabsoomne, addunyaan nun gargaartu, biyya teennaa butamnaa, kanaafuu qabsoo waluma oonnamminee qabsoo godhannaa, yoo si amanne biyyaa nu ari'anii. Ajaa'iba, qabsoon Islaama kophayyoo qabsaa hin taatu, ni butamnaa jee. Warri Qureeshiitu Makkaa, warri sunuu maal jee? Yoo si amanne dachii tana irraa nu butanii nu ari'anii jee. نتخطف. Ni butamna. من أرضنا. Dachii teennaa jedhan. Addunyaan nu duulti yoo kophatti akkas taane. Kunoo pheenxee waliin illee ni jira, qeesii waliin illee jira, waaqeffataa waliin illee ni jira. Laali, waluma fakkaatti dubbiin ajaa'ibaa. Ni butamnaa jedhan. Dachii yoo sitti amanne dachii nu baasanii, ati kun toohida gurbaan hin jirree baasanii ari'anii nu ari'anii jedhanii. أولم نمكن لهم. Rabbiin illee subhaanahu wa ta'ala, awalam numakkin lahum, sa nuti isaanii mijeessine warra Makkaa kanaa? Yaa Rabbi, kayoo amanne ni butamna, yoo kuffaara waliin makamnee waaqeffataa waliin jiraanne nagaa baana ka jedhani, nuti nagaa hin goonee jedhe, hin mijeessineefi jedha Rabbiin. أولم نمكن لهم. Nuti isaanii hin mijeessinee jedha. حرما. Biyya kabajaa qabdu, kabajaa Makkaa tana keessa yeroo namni wal fixu, Makkaa san keessa nagaan ta'a namni. Waan ajaa'iba, Jaahilummaa keessatti illee waliin lolan. حرما آمنا. Haraman biyya kabajjaa qabdu aaminan nagaa tataate isaaniin goone durattu akkamiyyoo nu toohidummaa kana qabane nu ari'anii biyyaa nu baasanii ni butamnaa maaf jedhan. Dubbii teennaa wal fakkaatti. يجبى إليه. Yujbaa ilayhi kama gara haramaa kanaa fidamu hin goone jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka fidamu, ka gamas fidamu, ka gamas geeffamu. ثمرات كل شيء. Firoolee hunda irraa laal amma wama addunyaa kana irraa dachii gammoojjii firii garas hin dhandhe hin jirtu. Firii hunda irraa nuti garas hin finne jedha Rabbiin. Ka garas deemte achuma geeffatan gurguraa. رزقا. Riskii haala ta'een, hiree haala ta'een, kennaa haala ta'een biyya haramaa tana gammoojjii waa hin baafne wanni achii dhabame hin jiru. Namni hundinuu achuma geeffata. Ayyee. رزقا من لدنا. Risqan riskii haala ta'een min ladunnaa nu biraa ka achi geeffamu hin taane wanni hundinuu magaalaa guddoo irra waa argamamu xiqqoo gudduma kana as garagalcha. Addunyaan hundi gara Makkaa tana oofti waan itti gurgurattu. Akkas hin goone jaa Rabbiin. Akkamitti kaafira waliin yoo jiraanne nagaa baanaa ka jettanii jaa Rabbiin. Kanaafuu qulqullaa toohidummaa jechuudha. Waliin hin qabsaa'ina kaafira waliin. ولكن أكثرهم. ولكن أكنا جن أكثرهم إره الدون إساني. لا يعلمون. لا يعلمون هم بيكا ملي هم بيكا إيه ما لكم منك إنه إيه منك إنه مال أدان بانو yoo qabrii illee takka awwaalan jaalatan yam qabrii bakka takka keessatti ajaa'iba ofii qabrii garagara fedhan moo walitti fe'an dantaan qabanii jedha gaafduani aya. وكم أهلكنا. وكم هدو أهلكنا هدو بلسن. من قرية. ورق من قرية ورق غندار هدو بلسن يا ربي هدو بلسن. وكم هدو ميقاتم أهلكنا بلسن ورق غندار ورق مندرا. بطرت معيشتها. بطرت تكفرت معيشتها جروسيتي أتي جروان قبين ربي سيكن النعمة ربي سيكن يوش قري قوتي ربي قالتهم فن إتي كفرت جشوبك تجروسي إتي كفرت أنني ربي كنت تكفرت. فتلك كون جا ربين فتلك مساكنهم. غندوان إسانيتي غندوان سني غندوان إسان كيسا دومان جا ربين. لم تسكن. لم تسكن كهنتي سفمني كتوكو إيجسين أمتي كيسان تين سفم غند ربين بلاتي بوسي رسول ما جل هنسينين أيو بو آسين تمالي akka balaan warra sanif buute isinitti hin buune jedhe. Ganda Samuudii keessa yeroo lufu mataa qaqqabatee boo'aa bira kute rasuulli. Naam ka keessan teessifamne. من بعدهم. من بعدهم eega isaan halaake ka keessa hin teessifamne. إلا قليلا. Waa xiqqoo malee jechuun yeruma keessa darban malee. Yeroo xiqqoo keessa darban keessa jiran jechuu beeku. Dafanii keessa seenanii keessa darbani. إلا قليلا واتكشو ملي. وكنا نتاني جاء رب سبحانه وتعالى. نحن الوارثين. نتو كاتهفوت نتو سان آلو تأجي اور غندسان بلي سنين وما تتفي يا ربي. أي فتعيا وذنوايا. وما كان ربك. وما كان ربك ربك وإنتان يا محمد. مهلك القرى. مهلك كبليس هنتان القرى غندتك كبليس هنتان جد ربي غندتك كل ما كاين بليس وكنا. Maaliif malee ganda takka hin balleessu. حتى يبعث hamma ergutti Allahan hin balleessu. في أمها fi ummihaa jechuun magaalaa guddoo keessa warra guddaa keessa haga ergutti. وما كان ربك وما كان ربك ربك وإن يا محمد مهلك القرى مهلك كبلي سنتان قرى غندتك غندتك كبلي سنتان حتى يبعث حاجة إرجوت إرج في أمها في أم القرى أم القرى ماغا مغالا قدو بيقدو كيسا إرجوت مال جنان إرجموني مغالا ديكو كيسا إرجت مغوردو wanni hundinuu imaanni kunillee magaalaa jira ka ergamanillee magaalaa biyya ganda guddoo ergaa jee rabbiin. Rasuulan ergaa haala ta'een haga erginu jedhe magaalaa guddoo biyya guddoo ummul quraa haramnillee maali ummul quraa mi beetal maqdasii fa'a keessaa ergaman laa bakka guddoo ergaman amma fakkeenya magaalaa xiqqoo irra magaalaa guddoo keessaa ergaman jechuudha. Biyya gugurdaa warra gugurdaa keessa naam warra magaalaati warri baadiyaa qatar isaan naam wal fixa malee wasan irra wal fixa wal hamata abbaa ilmaan miraasa naa kennuu didde jedha lafa daangaa walirra dhiiba warri baadiyaa beektanii akka hamtuu keessa jira namni wal dubbisu nama 100 keessa namni walirratti hijaa walitti hin qabne nama muraasa mee biyya gala alaalaa waliigaltee qabani hin qaban wanni beelallee rabbitti naqaaru rahmatallee walii yaada naam ajaa'iba magaalumatti xiqqoo baadiyaa guddisinis baadiyaatti guddatee namni yoo magaalaa galchuun bareeda aqliillee warra baadiyaa guutanii beekaa magaalaa irra baadiyaa guutanii yoo magaalaa seenan re'ee tisitee fagadhuuf takka ganna 15 akkana yoo achi turte magaalaa seenteen guutamte ijoolleen magaalaa beektanii gugurdama baadiyaa kanallee gurguratti ofii dhara beekti. Ka magaalaa miskiina homaan beeku gugurdammaan kun akka jimjimcaa kufaami xixiqqoon tun jala deemtee itti kofalti. Naam. آية رسولا يتلو عليهم رسولا إرجا يتلو عليهم إسان إرقروا يتلو رسولا يتلو عليهم كيسان إرقروا آياتنا آياتنا جتشوني آياتك إنك إرتقروا وما كنا نتوى إنتان يا رب سبحانه وتعالى مهلك القرى نتيك غند بلسنو إنتان غند تككن ما نبلسنو يا رب أي إلا وأهلها ظالمون إلا وأهلها حال ورقند سني ظالمون أي كافرون أكسان كفرن التمالي رب أكن ما أمة نقاقب أمة ربي ساتب والكني قوية أمة ديني ساوفت أكن ما لفها فإن بلس نعم وما أوتيتم والنس كنم تنجا ربي سبحانه وتعالى وانس كنم تنقبين يرى mee qabeenya qabaadhu haga feetellee qabaadhu wamaa uutiitum wanni isin kennamtan jaa rabbiin rabbimatu namaa kenna kaan illee rabbi yoo fedhe dhoowwata naam min shay'in wahuma ta'e irraa ta'u haa mana argattu haa konkolaataa argattu haa fooqii argattu haa ooyiruu argattu haa beelladaa argattu wama ta'e keessaallee wanni kennamtan فمتاع الحياة الدنيا فمتاع jechuun qananimaa jedhu qananiisa tam حياة الدنيا دنيا دنا إسي ديهاتو تاتتن تما دمتو جتشو دنيا جتشو ديهاتو بي دمتو قبا دوغا فيت وني كنمتن قناني مجرو دنيا دمتو تتاتي وزينتها بريدو من إسيتي جلكونو للأبابو باستي إلي أجايبا بالرايو باي بون أكم تايلي لنسون أبابون سون قد أجيبت جاء لما برا تختي fulbaan irraa yookiin onkololeessa irraa yoo ililliin tun baate Amma jii keessa jira? Janawaarii keessa hin jiru. Bokkoo kee bada. Naam. Wabareedu minuma jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وما عند الله. Wamaa indallaahi, waan Rabbi bira jiru. Wamaa indakum yanfaddu wamaa indallaahi baaq. Ka Rabbii biraa jirutu hafa. Sammuu ufitti himuu dhabne malee. خير وأبقى. Khayruun irra caala, wa abaqaa, hafaallee jedhe wanni Rabbi biraa. Yaa ayyuha annaasu antumul fuqaraa ila Allaahi wallaahu wal ganiyyu hamiid. Namni martinuu faqiira. Uduu faqiira hin taane maa warri gorofaa hedduu qabu, fooqii hedduu qabu, maa callisee rafee ofirraa diin kana akka keessan kanan qaraa? Miskiinummaa itti gadi buute ni ce'e akka ajaa'ibaa baarageeti. Silaa mee osoo miskiina hin taane maaf gorofaa 10, fooqii 5, 6, 7 ka qabu halkan hirriba hin qabu? Naam. Ayyee. أفلا تعقلون؟ Sila aqliin qabdanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee aqliin qabdanii aqlii godha, beekumsa hin qabdanii beekumsa godha. Sila beekumsa waa ittiin xiinxallitan hin qabdanii jedha aqlii. Ayyee. أفمن وعدناه. Saan nama nuti baallama goonetu caalamu? Afaman wa'adnaahu, nama nuti baallama gooneeftu caalamu jedha Rabbiin. Baallama godhee Rabbiin nama nuti baallama isaa goonetu وعدا حسنا. Baallama gaarii. Baallamni gaariin sun maali? Aljanna. Nama nuti jannata baallama gooneeftu caalamo? فهو لاقيه. Kaa gaarii san qunnamu, jannata ka qunnamu, waan ijji argite hin beeku, waan gurri dhagaye hin beeku, waan qalbii irra hin dhumne kan nuti baallama gooneeftu caalamoo? فهو لاقيه. فهو inni laaqiihi, ka baallama san waan gaarii san qunnamu jechoodha, jannata ka qunnamu. كمن متعناه. Kaman matta'anaahu, akka nama nuti qananiisnee ni ta'e. Kaman matta'anaahu, akka nama nuti isa qananiisnee ni ta'e jaa Rabbiin. Haya. متاع الحياة الدنيا. Qananii jiruu duniyaa, jiruun dhiyoottuu dhumtuu tataate akkas ni ta'e hin taane jechuudha. Dhumtu haga fedhe qananii isiin dhumtu. ثم هو. Thumma, eeganaa, huwa, inniniin sun ka jiruu addunyaa tana, kaafirtichi duniyaa jiruu addunyaa tana isa qananiifne suni. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa ammoo. من المحضرين. Min almuhdariina, warra ibidda fidamu irraa jedhe. Way warri kun, warri ibidda fidamuu fi warrin ammoo Rabbiin jaannata baallama godheef qixxe waliin qixxaayo. Naam. ويوم يناديهم. اذكر، dubbadhu yaa Muhammadoo, yooma yunaadiihim, guyyaa isaanin lallabamamu, guyyaa Rabbiin isaanin lallabu. فيقول. Yeroo jedhu. أين شركائي الذين. Rabbii itti lallabee, eyna shurakaa'i, mee warri isin shariika na gootan mee jedhaan. Guyyaa qiyaamaa mee warri isin shariika na gootan eessa jiran? Eyna shurakaa'i, mee warri shariika natti sharraksiiftan, warri na qindeessitan mee jedhaan Rabbiin. Ayyee. الذين كنتم تزعمون. الذين، isaanowwan، kuntum keessatan، taz'umuuna, ka kijibaan jettan jechuun. Taz'umuuna tun kijibaan jedhanii way dhugaanii Rabbiin waliin gabbaramaan jira, mee ka isin jettan meeti jedhaan Rabbiin. Ayyee. قال الذين. Qaala, ni jedha، alladhiina, isaanowwan. حق عليهم القول. Haqqa, sabate، alayhim, isa irra، alqawlu, qawlu jechi azaabaa, warri jechi azaabaa isaa irra sabate ni jedhan, warri jechi azaabaa irratti sabate. Waa dubbataatani mee maal jedha gaafii qabdanii nama gaafii qabu jira ayyee naam maal jetta كنتم تزعمون ما جت كنتم كتاتا تزعمون كجتن ربي قد تجبرمو كجتني نعم أيه. قال الذين قال نجد الذين سانوان حق عليهم القول حق ثبت عليهم القول جتش عذابا ورت ثبت نجد ور جتش عذابا الرت ثبت عذابا سنتنين ربي برات مرتاي نجدن مال جدن ربنا ربي كنا ورنا مجلس جابك ور جبر مسنتو يا هؤلاء ور جلت جا هؤلاء أرما كنا ور كمي الذين أغوينا إيه ور أمنا مجلس جا ور جبران تجد هؤلاء أرما كنا أغوينا جلمني أغوينا جلمني يعني ور كنا نجلمني يعني أمانة يروبرا أغويناهم إسان جلمني جان إسان جلمني جان ما جد الذين إسانوان أغوينا جلمني جان كانوا تجلم أغوينا نتجلم أغويناهم إسان جلمني جان أما اللي ربنا هؤلاء ربنا ربي كين هؤلاء أرمك نجا الذين أغوينا الذين سانوان أغوينا نتجلم نجا أغويناهم إسان جلمني كما غوينا أقم في جلن إسان جلمني جن وفي يون جلن أكسم إسان جلمني جن تبرأنا إليك يا ربي كما كان يقول كلهم نجان لا الوان جن تبرأنا إليك غنني بك ويكون عليهم ضد جدا فالله ثانيتا ايه ضد فا ايه تبرأنا إليك كما كان يقول كلهم ما كانوا إيانا يعبدون ما كانوا وإنتان إيانا نكبرا هنتان سورة مريم عليهم ضد تربة ميلا من راقة صديق مكم.